waan lama isinii qabadhee dhufe ilaaluun dirqama. Tokkoffaa bilbila akkamii bitachuu qabdanii fi bilbila akkamitti gubataara bilbilli gubatee dhume. Lammaffaa immoo gara dhumaarratti seera YouTube fi warri YouTube irra dalagaa jirtan maal akka isin gaafatu fi maal akka isin barbaachisu dirqama hubachuu qabda. Warri hin hojjanne illee ganaa fuulduraaf bilbila warri qabdan illee bilbila akkamiiti bilbila waa'ee bilbilaa beekuudhaaf dirqama viidiyoon kun tokkoffaa. Jalqaba gaafa obboleewwattii kiyyaa tokko guyyaa kudhanitti bilbillee gubatee akkuma argaa jirtan kan daaraa walitti dabalame. Bilbila akkamii bitachuu qabna? Kana irratti hubachuu qabna kabajamtoota obboleewwan kiyyaa. Bilbila akkamii yoo bitanne isa akkamii gaariidha? Qabiyyeen isaa hoo eessa? Bilbila kana yoo ijara gaafannaan jarri soofteerri isaa dheengedda caaname. Bara 2022 lakki kun haaraa isin jedhan dirqama ilaaluu qabda. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa bilbilli kan jarri bara 2011 kan jarri bara 2019 2021 baasan amma barri haaraan dhufee jira. Har'aa guyyaan 30. Bara 2022tti bilbila haaraa dhufa. 2021tti dheengedda baasani. 2021tti bilbilli haaraan baheeti. Kan jarri haaraa iPhone 13 Android kafeetaniin bahee jira bilbilli. Tayyib isin moodela haaraatu bittanii jirtanu kan biraa itti dhufa. Isa sana jarri eessa kaa'ani? Bilbilli sun gurgurameen dhumne warshaa keessaa gurgurameen dhumne eessa kaa'an kana yaaduun dirqama. Kanaafuu waa'ee bilbilaa bituun duratti eessa akka ga'e qabiyyee isaa beekuun dirqama waan kana. Bilbilli jarri bara 2019 hojjetanii fi bara 2020 hojjetan bara 2018 hojjetan eessa dhaqe gubanii kan biraa baasanii la kana beekuun dirqama. Kabajamtoota obboleewwan kiyya har'a viidiyoon qabadheen nufne malee bilbila keessoo isaa akkuma duraatti iPhone 13 yookiin Android bilbilli isin feetan Samsungin bilbilli isin feetan kana itti baasanii kameeraan sila lama yoo ta'e 4 godhani yoo sila 4 ta'e 6 godhani keessoon kameeraan 2 qofa hin jiru inni irra keessaa garuu banuu hin dandeessanu sababni duraan baxxaariyaan yookiin dhakaan bilbila keessoon Samsungin warra duraanii baafamaniiti deeffatta sababni inni ammaa bahuu dhiise maali? Sababni amma baxxaariyaan isaa hin argamne maali? Mistira jiraan mul'ata. Kanaaf akka godhani kaampaanii warshaan bilbilaa kamiyyuu nama gowwoomsaa jira. Garuu namni keenya bituun duratti ilaaluu qaba. Soofteerri isaa yoom akka caaname siitiin keessa galtanii bakka soofteeraa keessa galtanii ilaaluun dirqama argaa jirtanii. Soofteera isaa yoom akka caaname ilaaltanii bara kam keessa akka caaname achirra jira. Garuu kanaan nama hedduu gowwoomsaa jiran. Qolli jijjiiramee gubbaan isaa kameeraa asirratti qafoo 6 guutani. Keessoon isaa immoo 2. Kameeraa 4tu ture, 5tu ture. Bara 2021 xumurree jira. 2022 immoo maaltu dhufuu deema? Ni gadhiisuu eegalanii jirani. Kanaafuu warri bilbila bara 2022tti oriijinaa haalaa dhufatanii eeggataa jirtan of eeguun dirqama. Bilbilli gubatee dhume akkuma argaa jirtan. Bilbila kana ni jijjiiranii kana itti baasanii shaashaa fuulduraa jijjiiranii kameeraa sila 2 4 godhanii isaa 4 wujjaa ganaa isa 20 bahuu deema kameeraan. Kanaafuu nutoo eessa laallee bitanna. Obboleewwan kiyya nama isinitti dhiyaatuu fi nama waan kanarraa beeku ilaaluun dirqama. Kan warrummoo tokko ijoolleen tokko YouTube irratti hojjetaa jiran. Dabalataan anis immoo jedheen jira bilbila eessa laaltanii akka bitachuu qabdan soofteerri isaa yoom akka caaname ilaaluun dirqama. Bilbila bittanii kasaaruurraa bilbila bittanii maatii keessaniin iyyuurraa kabajamtoota hordoftoota keenya. YouTube irra dalaguuf maaltu nu barbaachisa? Kan bilbilaa xumurre gaafii qabdan kommentii jala. Waan hin beekurraa ana ma'akum. Yoo isin na wajjin jiraatan anis ni wajjin jira. Gaafii keessan deebisuuf qophiidha. Isa dabalata. YouTube irratti maal nu barbaachisa? RIYO jettanii na gaafattan. Wanti isin barbaachisu YouTube irra dalaguuf tokkoffaa subscribe kuma tokko seera YouTube. Subscribe kuma tokko waggaa tokko otuun gootin. Sa'aatii 4,000 Sa'aatii 4,000 waggaa tokko osoo hin guutin. Sa'aatii 3,559 dhiifama. Sa'aatii 3,958 yoo qabaatte waggaan sitti guute salaamu alaikum. Ganaa achi tokko jedha. Hingubatu YouTube kee hingubatu wanni takka sidiraa hingubatu ganaa achi tokko jedhe eegala. Kanaafuu waggaa tokko osoo hin guutin sa'aatii immoo akkamitti guutanna? Ijoolleen waan kana irratti sisteema adda addaa hojjetaa jiran angaruu sisteema kana hin hojjenne ijoolleen sisteema hojjetaa jiran sa'aatiin ni guutama jedhani. Walaakin ana haqiiqaa isaa hin barrean kana hin beeku hannaan sisteema waan guutamu hin beeku wanni an sirriitti isinii himu maali? Hannaan guutame ijoollee isinii guutanii guutuu baattanii viidiyoo irratti hojjettanii view
irratti argatan namni hedduun isin laale namaan ijoolleen naa laale pilaayilistii jala galchitanii ijoolleen naa laale ijoolleedhaan walii laaltanii waliif daddabartanii viyuu hedduu yoo agartan sa'aatii 4,000 inni guuttattanii waggaa keessa sabskraayibiin guuttattanii aadi sabskraayibii namni kamuu si godha sa'aatii kana irratti hojjettanii maali wanti isin gochuu qabdan viidiyoo hojjettaniitu gadhiiftanu namni isin laale 1,100 gisee argatan view 1,100 gisee argatan qaxxataa isiniif guuta sa'aatii 4,000 sana booda YouTube irratti galmooftanii AdSense Google AdSense banattanii irratti hojjechuu hin dandeessan akka view keessaniitiin isinii kaffalama akka namni isinii ilaaleen irraa isinii kaffalama keessatti maallaqni baay'een kan isiniif kaffalamu Awurooppaa Ameerikaa fi biyyoota faranjoota biyyoota gurguddaa irratti ilaalamna maallaqa bareedaa argattanirra garuu Itoophiyaa fi Eeshiyaa kana keessatti gadi bu'aadha keessattuu faa viiyuun Itoophiyaa jira namni Itoophiyaa isin laala taanaan maafi hin beektanu kanas inni lichuun hin saabanu bakka baay'ee kanaafuu YouTube irratti wanni maallaqni isin isaabamu beeksisa yeroo YouTube irra ilaaltu YouTube irra hojjetan beeksisa dhufu sana warra beeksisaatu iyyuu googelii walii galanii irratti hojjetani irratti isin isaabani malee YouTube qofaa miti kanaafuu beeksisan immoo namni ilaalee irraa bitata warri karaa Awurooppaa fi warri faranjootaa kun beeksisa irraa waa bitatan waan ta'e nan beeksisa ilaalanii keenya beeksisa irraa ni bitata suuqumaa bitata irraa nuti kabajamtoota obboleewwan kiyya waa YouTube isinii galeen jiran jedha isinii galeera jedhee yaada bilbila kana ilaaltanii bitachuun baay'ee barbaachisaadha gaafilee keessan kommentii leeyoonaa keessan gara kamiinuu yoon naaf keessan yoon arge waan hin danda'u